kana booddee nuyi warri utuu hin du'iin hafne immoo isaanuma wajjin qilleensa keessatti gooftaa simachuudhaaf duumessa keessaa ol hin butamna. Ergasii yeroo hundumaa gooftaa bira hin jiraanna. Kanaafis dubbii kanaan wal jajjabeessa. 1 Tasalonqee boqonnaa 4 lakkoofsa 17 hanga 18. Luba Waldaa fi barreessaan kitaabaa aadaa fi seenaa Oromoo Lubni Fiixee Birrii boqotan. Sirni geggeessaa fi awwaalcha isaaniis guyyaa dheengaddaa raawwatameera. Bal'ina isaa isin biraan geenya. Nagaa fi araarri Kiristoos bakka jirtanitti hunduma keessaniif haa baay'atu. Akkam jirtu daawwattoota Kiristiyaan Miidiyaa. Qophii yeroo kanaaf isiniif qindeeffannee isin biraan ga'uuf qabannee dhiyaanneerraa nu waliin tura. Baay'oliin keessan qophiin keessan dafee nu dhaqqabaa hin jiru jedhaa jirtu. Kunis rakkoon isaa sabiskiraayib hin godhanne ta'a yookaan ammoo sabiskiraayib godhattanii mallattoo beelii sana banaa hin goone yookaan ol kan jetturra hin godhanne ta'a. Kanaaf warri maatii keenyatti dabalamuu barbaaddan sabiskiraayib godhadhaa. Achiis mallattoo beelii sana tuquudhaan ol kan jetturra kaawwadhaa. Ergaawwan keenyaa laayik godhaa. Yaada keessan ammoo koomeentii irratti nuuf qoodaa jechaa. Sheer gochuudhaanis guddina chaanaalii keenyaa keessatti ga'ee keessan ba'a. Kallattiidhaan gara qophii keenyaatti wal wajjin haa dabarru. Lubni Fiixee Birrii eenyu? Lubni Fiixee Birrii Joorgoo abbaa isaanii obbo Birrii Joorgoo fi haadha isaanii aadde Silgee Baarkoos irraa godina Qeellam Wallaggaa aanaa Sayyoo ganda Shoggoo qabban bakka jedhamutti gurraan dhala 20 bara 1926 dhalatan. Umurii waggaa 7 mana barumsaa nama dhuunfaatiin baname tokkootti galanii ji'a tokko qofaa qubee saabaa baratan. Barumsa itti fufuuf carraa waan hin arganneef hojii qonnaa irratti bobba'anii ofiin of barsiisuudhaan carraaqqii godhaniin afaan Amaaraa fi herreega gulantaa arfan barataniiru. Dhalatanii waggaa 24 caamsa 24 bara 1950 haadha warraa isaanii aadde Dambalee Aagaa wajjin gaa'ela dhaabbatan. Bara 1958 mana barumsaa Macaafa Qulqulluutti galanii waggaa 4 baratanii bara 1962 xumuranii eebbifamuudhaan baatii muddee bara 1963 lubummaatti muudaman. Bara 1972 barumsa muuziqaa akka barataniif filamanii Finfinnee seminarii makaana Yesuusitti ergamanii waggaa tokko barachuun dippiloomiidhaan eebbifamaniiru. Lubni Fiixee Birrii Joorgoo utuu mana barumsaa hin seenne kennaa addaa fi dandeettii waaqayyo isaaniif qoodeen kitaaba barreessanii gabaarraa oolchaniiru.
Isaan sirna ayyaaneffannaa waggaa 50ffaa gaa'ela isaanii irratti kitaaba seenaa luba fi xibrii fi maatii isaanii jedhu, lammaffaan immoo kitaaba seenaa qabeessaa seenaa fi aadaa Oromoo jedhu barreessaniiru. Kitaaba barumsa gaa'elaa jedhus barreessanii jiru. Kitaabileen kun hundinuu maxxanfamanii gabaarra kan oolan yommuu ta'u, dubbistoota hedduu biratti fudhatama guddaa kan argatanidha. Lubi fi Xibrii Joorgoo bara jireenya isaanii keessatti wantoota gaggaarii raawwataniif qaamolee adda addaa irraa yeroo adda addaatti badhaasa argataniiru. Lubi fiixee birrii dhukkubsatanii yaalamaa turuudhaan ebila 26 dhalatanii waggaa 90ffaa isaaniitti gara gooftaa adeemaniiru. Bara tajaajila lubummaa isaanii waggaa 53ffaatti jechuudha. Kun hundinuu akka tarree isaaf qophaa'ettiin ta'a. Kiristoos jalqabatti ka'ee jiraata akkuma ta'e, warri kan kiristoos ta'anis yeroo inni deebi'ee dhufutti hin jiraachifamu. Qorontoos isa duraa boqonnaa 15 lakkoofsa 23. Sirni geggeessaa fi awwaalchaa luba fiixee birrii ebila 20 bara 2016 bakka awwaalcha waldaa warra wangeelaa makaana Yesuus Beetel Dambidoollootti raawwatameera. Maatii isaaniitiif jajjabina hawwina. Akan ini kau tak kena.
waggoota dheeraadhaaf kiristiyaanonni miidiyaaleetiin sagalee isaanii ibsatan dhabuun rakkataa turaniiru. Bari'uun waan hin oolleef maarree kunoo kiristiyaan miidiyaa sagalee nuuf ta'aa jira. Kanaaf miidiyaa haqaa odeeffannoo dhugaadhaaf wayitaawa yuutuubii kiristaan miidiyaa sabiskiraayib, laayik, sheer godhaa. Warra sagalee dhabaniif sagalee ni taana. Yesuus fayyisaadha. Egaan daawwattoota kiristiyaan miidiyaa qophiin yeroo kanaaf siiniif qindeeffannee kanneen hanga ammaatti daawwattanidha. Yeroo jalqabaaf yookaan qophii keenya walakkaatti gara chaanaalii keenyaatti kan dabalamtan sabiskiraayib gochuudhaan mallattoo beelii sana fuulduratti siinii bahu ala tokko gadi tuquun ol kan jettu irra kaawwachuu akkasumas laayik sheer gochuun saanduqa yaadaa keessatti immoo yaada keessan nu kaa'uu hin dagatina. Dabalataan karaa fuula weebsaayitii keenyaa www.christiannewsethiopia.com odeeffannoowwan kiristiyaanummaa afaan beektan afaan Oromoo argachuu hin dagatina isiniin jenna. Liinkii isaa koomentii jalqabaarra isinii keenya. Sa'aatii muraasaa booddee odeeffannoo haaraaf gara biraatiin amma deebinee ol arginutti turtiin turtii gaarii isiniif haa ta'u. Nagaan tura.